Islaamummaan hadiisa fudhachuun maletti hin jirtu jala sararreeti isinitti himna jechuu kana. Ammas firaqa hunda keessatti yeroo hunda irra deddeebinee dubbanna mallattoo warra bidaadha. Warra bidaa wanni beekaniin jee Ahmad ibn Sinaan laysa fi dunyaa mubtadi'un illaa illaa wa huwa yubghidu ahla al-hadiisi. Namnummaa warra bidaa tokko addunyaarra hin jiru yoo warra hadiisaa jibbe malee jee. Gaafa hadiisa jibbe maal gaafatta? Wayza ibtada'a ar-rajulu bid'atan gurbaan tokko hoggaa bid'aa takka fudhate bid'aa takka hojjete nuzi'at halaawatul hadiisi min qalbihi. Subhaanallah. Mi'aan hadiisaa qalbii isaarraa onnee isaarraa fudhamti jedhe. Dilli hadiisaa haqqisaa deemu kun ka hadiisa jibbaa deemu Ka hadiisa ka hadiisa arrabsaa deemu ka warra hadiisa arrabsu kun warra bid'aatii jechuudha. Warra bid'aati kan akkanuma jala sararaa beekaa. Tanaaf kana irra deddeebi'een dubbadhu akkatti dubbiin isaanii wal diiduun isinii hima wal diiguu dubbii jara kanaa jechuudha. Jarri kun quraanni rabbii mujalladaan nama gadi hin buune katabamee quraanummaan kun addunyaa irra gadi hin buune sahaabotaatu quraana kana nuuf odeesse sahaabaa irraa fudhanne quraana kana hadiisaas akkasumas sahaabaa irraa fudhanne jarri kun Qur'aana sahaabaa irraa fudhatan fudhataniiti ni fudhanna jedhaniiti sanillee hin fudhanne beeke akkuma reefu akka reefu dubbannetti hadiisa immoo sahaabaa irraa dhufe hin fudhannuu jedhan nama tokko ka ergaa lama siffiti ergaa ta'e takka niin fudhadha takka hin fudhadhu jechuun aqliidha. Aqlii miti. Kun jecha wal diiguu jechuudha. Ta biraa dubbiin isaanii wal diiguu wanni beeytaniin Quraana qofaan if geenyaa quraanni waa hundarraa nuuf geeyaa jedhan. Quraana immoo hadiisaan maletti quraana dalaguun numaa hin danda'amu. Akka itti hin danda'amne quraanni salaataa jedhe. Akka itti salaatan san hadiisaatu hime. Lakkoofsa raka'aa hanga ta'e yeroo isaa maqaa salaataa adda addaan subihii, magriba, zuhurii, asrii, ishaa'ii. Yoonii fi Quraana qofaan if geenya ja'an ammaa warri quraaniyyoota ja'an kun gariin isaanii salaanni lama malee hin jiru ja'an gariin sadi malee ja'an gariin shananuma akka nuti qabnu kana sagadu jiran warri amma sagadu jirus booda dhiisuun malaa beeki suuta suutaan itti deeman laal xiqqoo xiqqoon itti deemani hajjiis yoo fudhatte akkasumatti Xawaafni torba ta'uu, sa'yiin beeyna safaa wal marwaan torba ta'uu, jamaratti dhagaa torba boolla darbachuu, akkaataa hajjii tartiiba hajjii san tokkollee quraanni ni himu. Hajjii qofa dubbata quraanni. Akkaataa san hojii san hadiisaatu himaa jechuudha. Kanaafuu qabatamaan wanni isinitti himnu islaamummaa hadiisaan alatti islaamni namni muslimaa islaamummatti hadiisaan maletti hojjechuu numaa hin danda'u jechuudha. Ta cufarra na ajaa'ibsiifte jecha isaanii keessaa waan wal diigu hadiisa hujjaan godhannuu jaan. Hadiisa arrabsuu irratti, hadiisa diiguu irratti, hadiisa kijibsiisuu irratti tokkoffaa ragaan isaan fidatan hadiisuma fidatan. Erga ragaan taane maaliif ragaa hadiisa fidatan? Egaa hadiisatti hin amanne hadiisa irratti hadiisa hin fidatin. Kunis wal diiginsa jecha isaaniitirraa. Ta biraa Qur'aana akka keenyatti karaa keenyaan fassarraa jedhan. Akka reefu isiniin jeetti yoo karaa isaaniitiin fassaran tafsiira nabiin fudhatan, tafsiira sahaabaan fudhatan, kasalafu saaliin fudhatan yaada isaaniitiin fassaran. Gaafa yaada isaaniitiin fassaran kun salaanni sadi ja'a, kun shan ja'a, ogu takka illee tafsiirri isaanii walii galuu hin danda'u jechuudha. Nizaamni bu'uurri walitti qabu hin jiru jechuudha. Guututti tartiibnummaan tokkoo hin jiru jechuudha. Kanaafuu ta dhumaa ta maayyii irra deddeebinee namni namni ragaan hangimma nu himne kun hin geenyeef Tawraatii fi Injiilii fi Zabuurii fi cufa yoo irra qaraanis namni ragaan amma nuti himne kun isaaf hin geenye Tawraatii fi Injiilii illee yoo irra dabalaniif isaaf hin gahu. Wanni gaafadhu gaafiin takkittiin Hadiisa quraana dalaynaa jedhaniimi quraana fudhannaa jedhan quraana malee waan biraan fudhatan akkasii biree eega quraana malee waan biraan fudhanne quraanni eessatti hadiisa hin fudhatinaa jedhe hadiisa fudhadhaa ammoo aayata 50 ammas isin lakkaa'uu dandeenya waaxi'ullaa waaxi'u rasuula وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا فإن تنازعتم في فإن شيء تنازعتم في فردوه شيء إلى الله فردوه إلى الله والرسول أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فلا أمس إن أمن حنجا حتى يحكموك فيما شجر بينهم وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله وهلم جرا أوفي كلمة قرآن حديث حديثني ragaa ta'uu irratti hadiisa fudhachuu irratti quraana keessa aayata dhibbaa isinii fiduu dandeenya. Mee aayatuma tokko quraana keessaa Hadiisan fudhatinaa, hadiisa jala hin deeminaa ka ji'u fidaa isiniin jenna. Ammaaf hanganuman dubbadha. Obboleessa kiyya kan firaqa hundaaf dawaa ta'e kiniina kennuuf khawaarijaa irraa kaasii akkasumatti jidduu tanattis gaa firqaa hedduu jira. Ta maqaan bareeduu fi ta maqaan hin bareedne hedduu gaarree fi diimtuu fi burree hedduu. Kanaafuu isattiin dabarsaa arra isaa wajjin wal harkaa fuudhaa deemna. Jarri kun dubbiin isaanii wal diidii bakka itti qur'aanni hadiisan fudhatinaa jee. Egaa qur'aana keessa waa takka illee nambisne jaaniimi. Qur'aanni akka hadiisan fudhatinaa jee simuufiin mala bakkatti qur'aanni hadiisa jalan deeminaa jee fidaa isiniin jenna. Ammoo qur'aana hadiisa fudhadhaa jiru kan amma nuti isiniin lakkaawaa jirru kana. Hayyee. Irraa sii bahee. Taate. Gabaabinaan dura wanni niin jiruun osoo sitti hin kennine. Hayyee. Walaa talbisu alhaqqa bilbaaxil wa taktumu alhaqqa wa antum ta'lamuun yoo ka beeytan taatan kaa. Dhugaa fi dhara walitti hin laaqinaa. Dhugaa fi dhara walitti hin fakkeessinaa osoo beeytanuu yoo ka beeytan taate. Qur'aanni geemaa miti. Geema Facebook irratti yookaan geema TikTok irratti taphatanii miti. Qur'aanni hadiisni aslii hundee amantaa kanaati. Wanni isiniin jennu gabaabinaan rakkoon aqlii teessan keessa jirti, sammuu teessan keessa jirti malee Qur'aana keessa hin jirtu, hadiisa keessa hin jirtu. Qur'aanni guutu jechuunis guutuudha qaceelloon isa keessa jirtu guutuudha. Salaataa isaa dubbataa, zakaa kannadhaa isaa dubbataa, rabbi tokkichoomsaa isaa dubbataa. Tartiiba sana ammoo seera isaa nabi rabbiitu alayhi salaatu wassalaam akkuma waan zalnaa ilayka zikra litubayyina linnaas wanni si buufneef akka namaa ibsituuf jeenitti isaatu addaan babaasaa jechuudha. Kanaaf